يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الرسول. يا أيها الرسول jechuun dhugaadha gartee duba gaa yaa ergaa kana jechuudha. Nabi Muhammad baanaga Nabi Muhammad dubbiseeti kana jamaqaa ergummaadhaatiin dubbisee akkuma hoggaa gari yaa ayyuhan nabiyyu akkana jennaan dhugaadha gartee akkuma juutti yaa ayyuhan rasuulu jeen. Yaa ayyuhan rasuulu jechuun yaa ergaa kanana jechuudha. Nabi Muhammad baaneeti kana jaa yaa ergaa kanana balligh jechuun geessi jee. ما أنزل إليك waan gara keetti buufame kana geessi jechuudha. Kitaaba Rabbirraa gara keetti buufame kana geessi jechuudha. Gara namaa geessi immoo jee. من ربك. Rabbii keetirraa kitaaba gara keetti buufame kana duuba gaammallee geessi jee. وإن لم تفعل. Kannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa kannaan dhugaadha hayyee. Akka jette Aishaan hadiisa keessatti: من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وسلم كتم شيئا مما أنزله الله عليه waan Rabbiin isarra buuse duuba Muhammad dhoyse jechuu namni sii hime فقد كذب jechuun dhugaa gartee duuba dhugaa khaxa'ee jette, kijiba jette. والله تعالى يقول: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. بركة جعاني geessi gartee duuba gaammallee waan gara keetti waayii godhame akkana naan dhugaadha geessi jaanii duuba gaammallee gaani qaxa'e jechuudha jette obboleessoo. لو كان النبي صلى الله عليه وسلم كاتما شيئا من القرآن شيء قرآن الراته تكودون بمحمد وان دويسو لكتم هذه الآية jechuun gartee duuba gaammallee sila aayata waan lubbuu isaa keessa jiru gartee duuba gaammallee isa himte, fedhii lubbuu keessa jirtu gartee duuba gaa ol baaftee isa himte san silaaf irraa dhoysaa. Maal jetti gartee duuba gaa? وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخفي في نفسك ati lubbuu kee keessatti ni dhoysita, intala tana nin fuudhaa jechuudha qalbii keessa dhoysita. ما الله مبديه waan Rabbiinuu wilii mul'isuudhaa taa'u kana gartee aadaa gandaa sodaattee aadaa gandaatiif jecha gartee duba gaa dhoysitaa jeen. Silaa odoo waan dhoysu taate ta isa dubbattu salla aayata gartee duba gaammallee niyaa waan qalbii isaa keessaa dubbattu san dhoysaa jette. Egaa namni wayiiniif dubbachuu fedha silaa gartee duba gaa san dhoysaa jette obboleetu. Waa takka hin dhoysine jechuuf deema. وإن لم تفعل. Orma shi'aadhaatu Nabi Muhammad ahlul beeytiidhaan waan kobu khassase qabaa jedhanii bara kalmatti isaan lafaa. Aaya maal jettan? وإن لم تفعل. وإن لم تفعل jechuun cufa waan gara keeti wahii godhamee geessuu san yoon dalagin jee. فما فما بلغت بلغت رسالته. Jechuun ati waan geessine risaalatahu ergaa Rabbiin geessine jebboleessu. Waa xiqqoo sirraa hafte akkuma noo julmaan geessinii jirtaa quba qabaadhu je. وإن لم تفعل jechuun mammallee waan dalagin جميع ما تبليغ جميع ما أنزل إليك لا geessuu cufa waan gara keeti waxyii godhamee kana yoon dalagin فما بلغت رسالته erguma isaatuun geessine akkuma nama julmaan geessinii jirtaa jechuu qabboneessu. والله. والله jechuun Rabbiitu jechuun يعصمك jechuun sitiisa jee. من الناس. Namarraa Rabbii sitiisa namni naman dhiisu gartee duuba gaa nama da'waa godhuu nama Rabbiiti jee sin dhiisu ammoo haa ta'uuti gartee san hin sodaatin jee Rabbii irraa sitiisa. الله Rabbiitu يعصمك jechuun sitiisa من الناس jechuun namarraa duuba gaa mallee Rabbii sitiisaatii duuba gaati ati erguma kiyya duuba gaa keessaa na sitiisaa jee. إن الله. Akkanaan naannu gaadha waa nabiyyii qofaa miti kaanis gaa Rabbiin numati احفظ الله يحفظك احفظ الله يحفظك إن تنصروا الله ينصركم آية وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا jechuun kun hundinuu tigni sun gartee duuba gaammallee numa jira jechuu waan biraan ayyee. إن الله Inna Allaha jechuun bar Rabbiin. لا يهدي Laa yahdii jechuun karaa qajeelloodhaarran kaayu jee. القوم الكافرين الكافرين. Orma kaafirtootaa karaa qajeelloorran kaayuuti ati duuba gaammallee kanannaan ati innamaa alayka albalaagul mubiin fedhan qaceelan fedhan qaceeluu baatan innamaa alayka albalaagul mubiin ittuma geesse ta qaceelloodhaa leeysat biyadika harka keetitti miti dhiiroo orman qaceelle dachii gartee duba gaammallee irra facaasanii sin magarsin maaliin irraa facaasaa oolaan gartee si biraan dhufinii jechuu irruma facaase ka magarsu isii rabbiin magarsa jechuudha. Inna Allaha silaahu rabbiin itti geessitu laa yaadii karaa qaceelloodhaan kaa'u jee. القوم الظالمين. القوم الكافرين. القوم الكافرين ورين كفر ما كمان كرا قچيلو رنكاو جو ورين كفر ما كيسي كفر ما تنا تو ورته دوبا گامل دور كاميره بنه دكرا كيسي جرا hanga kufrummaa san firraa lollahutti karaa qaceelloodhaa seenuu hin danda'u. Ati ittuma geeyse. قل قل يا نبي محمد أتميجين أرما يهودا نصارى غنا أجين. يا أهل الكتاب. يا أهل الكتاب يجو يا ور كتابا ميجين جي. لستم سوان تانجين جي. على شيء. على شيء من الدين وهي من تيرات الروان تانجين جي. حتى تقيموا حتى تقيموا التوراة. يجون أما قجلتنو التوراة يجون توراتي في جي. والإنجيل. إنجيل دوبا قامل hanga qaceelchitanuu jechuun amma injiil tooraatii fi injiil gartee duuba gaammallee ol qabdanii dhaabdanii itti dalaydanuu jechuudha. Amma qaceelchitanii gartee duuba gaammallee isaan itti dalaydanuu duuba gaammallee gaa wahii diin harkaan qabdan ji'iini jee. وما أنزل. وما أنزل إليكم أن كان كيسن بوفمت دوبا قام دليدنو جي. من ربكم. ربي كيسن الرا قرآن نبي محمد كان بانا دوبا قا سنت أم دليدنو وهي دين الرتن جرتني قبا قبانا جي. ولا يزيدن. ولا يزيدن والله نئدا جي. كثيرا منهم. كثيرا يدو منهم ميزان الراتب نئدا جي. ما أنزل إليك. ما أنزل إليك كتاب نقرأ تبو فمغني دامو. من ربك. ربي خيت الرأقر خيت قبو فمغني داجي. طغيانا. طغيانا جتون جلنا في جي. وكفرا. كفرا كفر ما نتي دا يجون قابريسو. كفر ما نقبانا نما تي دا يجون وإذا ما أنزلت سورة أكننا نقار قرتي دوبا وإذا ما فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتهم كافرين كان آية كان فزادتهم رجسا كفر ما ريداتي فيه أكننا نقار قرتي فزادتهم رجسا إلى ما رجسهم جتون كفر ما درانيتي وجن ما كفر ما تيداتي آية ولا فلا تأسى. فلا تأسى يجون تياد وينجي على القوم الكافرين. ما كفر الرتياد مالي مرمي غندو بقام اللي كفر ما ناني قرآن الرتوب فما يجرو كفر ما ناما ديما جتي تناجت ياد إنما ربين كچيل شيك كچيل مالي نما قرتي خرا كچيل لورا فلتي كچيل مالي سنتو تفيد مالي هندي تفيد موتي هنگنا كسبتو يجو. إن الذين آمنوا. إن الذين آمنوا يجون ورين دوبا قام اللي أمنن جي. والذين ورين إيمان قبني في ورين نبي محمد اتمنني في. والذين هادوا يجون ورين يهودا تاني في جي. والصابئون يجون دقانا ورين قلت دوبا قام اللي زبور اتمنى جاني أدو في جي قبراني جي. والنصارى جتون دقانا قلت دوبا قام وركريستاناتيس جي. من آمن بالله. من أمن آمن إنسان كان هندراه بالله ربك آمن جي. واليوم الآخر. ويا آخرانا كامن يجون خندران سنرتوره أسدي بإيدو وقام اللي خامن جي. وعمل صالحا غاري خدلقمو فلا خوف عليهم جتون عذاب سنة نافسدان سان الرت وانجرم موجه ولا هم يحزنون. إنسان كادون اللين تاني أبريز جرسون مالي قرتي دوما قامل إيقا من نمني إيمان خيسا والمكتا يجو خقافة ترى يهودي يما ترى خنصاري يما ترى خقرتي دوما قامل مسلم ما انتري في. Kammaan kuunis amannaan gartee duba gaammallee waluma qixa ta'anii jechuu obboleessa. Ayyee. لقد أخذنا لقد أخذنا jechuun nuti dhugaa qabne jee. ميثاق بني بني إسرائيل إسرائيل adii warra banuu Israa'el irraa qabne jee. وأرسلنا Adii warra banuu Israa'el duuba gaa irraa qabne jechuudha mallee gaa kan ergooleetee rabbiif qaalii godhaa ergooleetee isaniif qaalii godhaa jechuu irratti irraa qabne jee. وأرسلنا إليهم وأرسلنا ergine إليهم jechuun gara isaaniitti ni ergine jee. رسلا Rasulan jechuun ergoolee hedduudhatti ergine immoo isaan keessatti nabi Muusaa boodaanuu ergoolee hedduudhatti ergine jee. كلما جاءهم كلما جاءهم taruma isaan dhufe cufaahuu jee. رسول Rasuulun ergaan taruma isaan dhufe cufaahuu jee. بما لا تهوى بما لا تهوى waan hin feeneen tarumatti dhufe cufaahuu jee. أنفسهم Lubbuun isaanii waan hin feeneen tarumatti dhufe cufaahuu jee. فريقا فريقا كذبوا jechuun jammaa gariin kijibsiisan gartee duba فريقا كذبوا jechuun dhugaadha jammaa gariin kijibsiisan adii rabbii san diiganii jechuun adii لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل على الإيمان ammallee على الإيمان بأنبياء أنبياء keessanitti amanaa jechuu irratti irraa qabe kanaas gartee duba akkanaami adii diiganiiti gartee duba ammallee فريقا كذبوا garii jammaa garii duuba gaanii kijibsiisan ambiyoota isaanii san irraa jee. وفريقا يقتلون يقتلون jammaa garii ni gatanii huje boleeyso. وفريقا يقتلون jechuun jammaa garii ambiyoota irraa ni gatan jee. وحسبوا Eeguma isaan gartee duuba gaa hujjaadhaan moo'anii booda hujjaan numa moo'anii bar كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Ghalabaan eeguma argamtee booda gartee duuba gaa ammallee ajjeesan jechuudha. Ayyee. وحسبوا وحسبوا jechuun isaan ni se'an yoggaa ambiyaa garii kijibsiisanii garii gatan san ni se'an jee. ألا تكون ألا تكون argamuu dhabuudha duuba gaa se'an jee. فتنة فتنة jechuun fitnaan isaanitti argamuu dhabuudha se'an ammoo jebboleeso. Fitnaan isaanitti argamuu dhabuudha se'an jee. فعموا فعموا jechuun isaan duuba gaa ammallee ni baqan jechuudha ammallee. Fitnaan nuti tun jirtuu maaltu waa nu godha jaaniin فعموا jechuun ni baqana qarkuurraa ni baqan jee. وصموا وصموا jechuun dhugaadha haqa dhaga'uurraa ni duudan jechuudha haqa dhaga'uurraa ni duudan jee. ثم تاب الله عليهم Rabbiin duuba gaarra karaa deebi'ee. ثم عموا Akkanaan ثم تاب الله عليهم jechuun eegana irra karaa deebi'e rabbi. فعموا وصموا jechuun mallee gartee duuba gaammallee ni baqani. Ni duudanii فسلط الله عليهم jechuun nama isaan xiqqeessu rabbiin gartee duuba gaarra gadhiise. Duuba ammaas gartee duuba gaa ثم تاب الله عليهم in eegana irraa fuudheeti ثم hoggaa xiqqoo iyyaawan ثم عموا وصموا tuma deebi'an isaanii. Haaya kanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaakka jettanii hayya. ثم عموا Eeganaa duuba gaakkaannaan dhugaadha ammallee gaakkaannaan ni baqanii. وصموا Ammaas yoggaa xiqqoo dhaabbatanii balaan sun irraa fuudhamte. ثم عموا eeganaa ni baqanii وصموا haqa dhaga'uurraa ni duudan jee. كثير منهم كثير من hedduun isaan irraa ta'e duuba gaani duudanii. والله الله jechuun rabbiin jee. بصير بصير jechuun dhugaadha argaadha jee. بما يعملون waan isaan dalagan argaadha tanaaf akkana godhe jebbore. Haaya kanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa maal jeen. Haaya namsa maal jeen gartee duuba gaa كرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكوني ببديد رائس جدا بعثنا عليكم عبادا لنا jechuun ثم عموا وصموا bar isaan gartee ijaan baqanii haqa harkuurraa baqanii gurraa duunnaan بعث الله عليهم jechuudha gartee عبادا له gabrootan isaaf ta'e irratti erge فجاسوا خلال الديار ka ganda keessa qawwee fudhatanii gartee ka ganda keessa yaanii bayge mana hundaa namaan jaan jechuudha. Barda warri hamtuun karaa kuttu wayyaadha. Ta'ulaa dura ganda hunda keessa deemtu. Sodaan akkasuma mana si seente. Akkasiimi summa akkana je ibaada olii baase fajaasuu khilaala diyaar wakaana amrullah akkana je mafcuula akkas jeemi فإذا جاء وعد الآخرة ما jedhe ثم رددنا لكم الكرة عليهم. Ammaas gartee duuba gaammallee karraa jechuun faraqaa milkiidhaa takka isinii finna jechuudha. Isaanirratti ormarratti isin moosifneet biyya isin harka keenyee daanyotaas isinuma goonee kalaas gartee duuba gaa taa'aatii ibaadaa dalagaa jenneen. Summa kan maalitti deebi'an? Tasaaniitti deebi'an. Tasaaniitti deebi'anii summa camuu jechuun haqa harkuu dhiisanii eenyuun waa nu godha jedhanii wasammuu jechuun gurraa haqa dhaga'uu dhiisanii tanuma ofiitti tufan itti fufan jechuudha. Haaya fa'izaa jaa'a wa'dul aakhira amma kabiroo itti fida rabbi. Amma kabiroo itti baallama qixaaxa boodaatu itti dhufa qixaaxa irraa booda. Ilmi namaa kun rabbiin sitti kenna mijjeedha sii kenna fayanzura kayfa ta'maluunaan akkasii bara. Asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum. Asaa rabbukum rabbiin keessan isiniif dhugoomsa. An yuhlika aduwwakum xilaata keessan isinirraa halaakuu isiniif dhugoomsaa jennii halaaka jedhe. Xilaanni tokkolleen kakka taa'etti zalaalam qiyaamaa eegu hin jiruu jedhe. Isinirraa gartee duuba baallama seeneef himan. An yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi jedhe. Ka dachii qabatee dachii bulchu isin godhuudhaas isiniif dhugoomsaa je warra dachii tana bulchu. Ifumaa walirra daanyaa ta'e. Wastakhlifakum fayanzur ammoo gaafa isinit dabarse ammoo akkanumatti itti dabre ormi kun akkanumatti tatta'anii haa nyaa'u kayamaniin hin jiru. Fayanzura kayfa ta'maluun akka isin dalaydan laala. Yoo mijjee tana keessatti warra kheyrii dalagu taatan mijjeen teessan ni turti. Yoo warra mijjee tana keessatti kheyriin dalayne taanoo khalaa kunoo korma kanaa ta'anii jechuudha. Summa amuu wasammuu kathiirun minhum. Akkas ta'aniitti dachii irraa galan jechuuf de. لقد كفر الذين لقد كفر jechuun dhugaa dhagettee duuba gaa dhugaa kafre alladhiina qaaluu warri jaan kafran jechu sun jecha kufriidhaati warreen jaan kafran jee. إن الله إن الله ربي هو المسيح والمسيح ابن مريم إني قلت رب ما سنوه رب ما سنوه عيسى ilma مريم والرجال سن كفران jee. وقال Jechi sun المسيح duuba gaammallee jecha kufriidhaati jechuudha mallee tuuta nasaaraadhaarraa warra akkana ju'uu jira. وقال المسيح jechuun masiixiin ni يا jee. بني Gaafa jiruu إسرائيل san gaafa gartee mallee dachii jiru san ni jee yaa banii Israa'iila. Yaa ilmaan Yaaquub u'budullaha rabbi tokkoomsaa jee. ربي Rabbii jechuun rabbiin kiyyaafi jee. وربكم وربكم أما ربي خيا قتيفي وربكم ربي خيزا قتيزا دوبا قام اللي تقوم ساجيني جي. إنه برونني ربي تقوم سايزني نجوب إنه يجوم بردوين إسني ما جي. من يشرك إنه بالله شاني ججوسا نقايتي ما يشرك ججون نبي جرسيس بالله ربك دوبا قاك جرسيس ربي بشريك قرجي. فقد حرم الله حرم الله عليه الجنة رب الجنة الترام قرجي. ومأواه وما النار موت إنسان نار يجون بالداجي. وما للظالمين الظالمين يجون قال كافر توتا وان تانجي من من أنصار. أنصار. قريب الدراء إسان دور كتو كل لساني وان تانجي أبريزو. تنافين بركة جاغت جركين بدنا مرة ترام کو جنة مرة ترام کو تے أيه. لقد كفر لقد كفر جون دغا كفر جے. الذين قالوا الذين قالوا ورنجان كفر جے. إن الله الله جون ربي جے. ثالث ثلاثة ثالث ثلاثة جون دغا سديف ربي لمانيت سديف ربي لمات خجان صندوق ملي ربي قرتي سديتي لما إني قرتي دوبا قامل إني خلما ربي لما قرتي دوبا قا سدي قدو سني والرجال سن قرتي دوبا قامل كفرن جتشو الدنيا تن قرتي دوبا قامل سنسوم سدين دابتي سنسومني سدين قرتي دوبا قا تك ربي الله تك عيسى تك مريمي جاني سان أقانيم الثلاثة جانيتي أقانيم جاني. Haya akkas sonsuma sadeen. Sonsuma sadiin ejjitii gartee duba gaa sonsuma sadeen irraa tokko kana jedhan. Hayyee. وما من إله وما من إله gabbaramaan tokkollee waan taane jee. إلا إله إلا إله واحد jee وما من إله gabbaramaan tokkolleen ka gabbarinsaa ka godhatu tokkollee waan taane. إلا Gabbaramaan إله gabbarinsaa ka واحد godhatu tokkollee waan taane. إلا إله واحد gabbaramaa tokko malee hin taane jee. وإن لم Kun hundinuu haqan ينتهوا godhannee cubbuudhaan gabbaramanii. وإن لم وإن لم ينتهوا ينتهوا jechuun yoo dhorkamuu baattan jee. عما Waan isaan يقولون jaan kanarraa yoo dhorkamuu baattan shariika rabbii godhuu kanarraa yoo dhorkamuu baattan jee. ليمسن Lamassanna jechuun wallaahi nu tuqa jee. الذين كفروا الذين كفروا warreen kafre ni tuqa jee. منهم Isaan irraa warreen kafre duuba gaammallee rabbiin isaa ilma Maryam jechuu fi rabbiin sadeeffa saalisu salaasatin jechuudhaan warreen kafran ammoo san duuba gaani tuqaa minhum isaan irraa cadaabun عذاب aliim أليم cadaaba laala isaanaatu isaan tuqammoo jee. أفلا يتوبون أفلا يتوبون jechuun sa isaan hin deebi'anii إلى jee. الله Gara rabbii isa isaan hin deebi'anii jee. ويستغفرونه ويستغفرونه jechuun rabbi irraa araaraman barbaadanii jee. والله Araa istighfaarri kaafiraa iimaanumaatii duuba gaa deebi'anii araarama rabbi irraan barbaadanii jee. Wallaahu jechuun rabbiin jee. غفور Ghafuurun jechuun namaa baraarama heddummaataadha jee. رحيم Barnoota heddummaataadha jee boreessoo. ما المسيح ابن مريم ما المسيح ابن مريم عيسى ilma Maryam waan taane jee. إلا رسول إلا رسول jechuun ergaa. قد خلت خلت jechuun dabarte malee waan taane من jee. قبله من قبله jechuun isaan duratti dabarte malee hin taane jee. الرسل Ergooleen biroo hundinuu dabarte malee hin taane jee. وأمه الرسل ergooleen dabarte malee hin taane akkuma ergoolee saniitti ummuu haati isaatis jee. صديقة Akkaan dhugaa dubbattuudha imaana keessa siddiiqaa jaamti malee nabiyyiidhaa miti rabbii sii miti jee. كان Kaana Iisaadhaa fi Maryamis duuba gaani ta'an jee. يأكلان Yaakulaani الطعام ta'aama jechuun nyaata ka nyaatan ta'an jee. انظر Nyaata ka nyaatan ta'anii undur jechuun yaa nabi Muhammad ati mee ilaali jee. كيف نبين كيف نبين لهم الآيات كانت إساني قرص غرغر بامن لالجي ثم انظر ثم انظر يجون إيغنا لالجي أنا يؤفكون كت إسان الرا غرغر بامن إسمي لالي بيان خين لالي كتنو تقرأ بيان في اسم لالي ثم انظر أنا يؤفكون كت إسان الرا ما تجي الله لجي بريزو قل هيا الله سبحانه وتعالى أعلم.